بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. ربك مرتسي جرى يا نبيكيه akka isa malee namni biroon gabbaramne, haadha abbaattis akka namni tola oolu rabbi murtii dabarsee jiredhe. Rabbi haadha abbaatti tola ooluun tawhiida duuban dubbate. Rabbi gaafa tokko namni wahii ergamaa rabbiititti dhufe alayhi salaatu wassalaam, dalagaan jabduun rabbi biratti qiimaa qabdu taminni jennaan الصلاة على وقتها. صلاة يرو إسيت صلاة ودى رسول عليه الصلاة والسلام. ثم أي إيغسي هو جنان بر الوالدين. هذا أباو في الطلعول ودى رسول عليه الصلاة والسلام. إيغسي هو جنان كرا ربي كيستك أبساو ودى رسول لك أبتي هذا أبا صلاة دوبان دبتن. ربين قبطي هذا أبا توحيد دوبان دبته. إمي توحيد دوباتي في صلاة دوبان دبتمي جبدودا. هذا أبا كنتي تولا هاولو. هذا أبا كنرى دعايا فدنو. نمني هذا أبا في تجلته. آخرات دور دنيا سلبته. هذا أبا كيو قبات. تولا اتئولي. هاسا وغاري وجهاسي. رب كن سبحانه وتعالى ووصينا الإنسان بوالديه حسنا. إلمنا ما كناف أكا إسان هذا أبت تولينا دلغن دامني في جرى ربي نما وهيتو هذا من إسا وجي أسو جراتو هذا إسا أفبرت دبله وجي جراته هاتي إساتون دائما إني دائه isaa qabdi. Nama haadha ufii sadarkaa nama jala dalaguu haadha ufii godhe laala. Osoo haati manaa jirtu haadha isa deette, isa guddiste, ilmooti yallee guddisi jedhee ilmoo baachise haadha ufii. Gaafa tokko haadha mana isaatii warqii bituudhaaf magaalaa bahe. Haadha mana isaa harka qabatee, haadha isaa immoo daa'ima harka kaa'ee deeman. Gaafa deemanii magaalaa warqii dhufan, haati manaa laallata, qubee kanatu naa taha kanatu naan taane jechaa filataa osoo jettu, haati daa'ima harkaa qabdu tun warqii takka fuutee miizaanarra keette itti tolte. Yeroo maallaqa kafaluuf inni jedhu miizaanni xiqqoo itti ol ka'e. Akkamitti hisaabni agana dhufe jennaan maanguddootatu warqii tokko dabale jedhaniin. Mata talbasu alcajuuza dhahab. Yoomi as maanguddoo warqii uffatuu eegalte jedhee haadhan loli. Haati rifattee daa'ima sallafa keettee duuda galte. Yeroo garii bineensa baddaa galu caala namarraa dhalatetu bineensa ta'a. Haadha manaa kee hin caalchifatin. Abbaa kee nama biroo caalchistee hin laalin. Huma jarri lamaan duniyaa tanarratti rahmatummaa rabbi dachirra kaayyate. Kakaraa isaaniitiin rabbitti geettu. Yoo darban immoo carraa fursatun idhaa marrat laa ta'uud. Carraa yeroo isaan darban namni biroo bakka sii buhee haadha siin taane. Namni biroo bakka sii buhee abbaan taane. Aga isaan lubbuun jiran osoo isaan du'anii biyyeen uffanne khaddamadhuu tola itti ooli. Booda quba of nyaachuun mala. Isaanitti tola ooluun ilmoo ganaa dhuftuufillee sababa ta'e akka isin tola sitti ooltuuf. Haadha abbaa keessanitti tola oolaa. Ilmooteessantu tola isinitti oola. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.